Nagaa fi fayyaan isiniif haa ta'u. Kabajamtoota hordoftoota chaanaalii keenya akkam jirtu? Har'a mata duree baay'ee murteessaa ta'e kan barattoota afaan Ingiliffaa hedduu yaaddeessu tokko gadi fageenyaan ilaalla. Innis akkaataa jechoota haaraa itti barannu, akkamitti sammuu keenya keessatti akka qabannuu fi yeroo dubbannu akka nuuf dhufu akkamitti akka goonudha. Namoonni baay'een jechoota hedduu qabatu. Garuu yeroo dubbachuuf jedhu hundi iyyuu na jalaa badu jedhu. Rakkoon keessan sababa malee miti. Rakkoon isaa akkaataa itti barattan irraa madda. Viidiyoo kana keessattis karaalee sadii jechoota haaraa itti barattan, sammuu keessatti itti qabattanii fi itti dubbattan bal'inaan waliin ilaalla. Amma dhumaatti yoo na hordoftan karaan afaan Ingiliffaa itti barattan guutummaatti ni jijjiirama. Na waliin turaa kallattumaan gara barnootaatti haa ceenu. Karaa jalqabaa jechoota hunda barachuu dhiisuu fi madda sirrii fayyadamuudha. Maddi jechoota haaraa baay'eedha. Kitaabota, oduu, yuutuubii fi haasaa namoota irraa argachuu dandeenya. Garuu dogongorri guddaan barattoonni raawwatan jechoota hunda walumaan galatti barachuuf yaaluudha. Galmee jechootaa yookaan dikshinarii fudhatanii jecha A irraa kaasee hamma Z'tti qabachuuf yaaluun barumsa miti, of nuffisiisuudha. Jecha ati barattu jireenya kee guyyaa keessatti kan si barbaachisu ta'uu qaba. Fakkeenyaaf ati hojjetaa mootummaa yoo taate jechoota hojii kee waliin walitti dhufeenya qaban irratti xiyyeeffadhu. Jechoota haaraa karaa kanaan argachuun baay'ee mijawaadha. Inni jalqabaa dubbisuudha. Oduu gaggabaabaa fi barreeffamoota salphaa dubbisuun jechi isin hin beekne yoo dhufe hiikaa isaa dikshinarii keessatti ilaaluu dandeessu. Garuu hiikaa isaa qofa beekuun gahaa miti. Kun paasive learning jedhama. Malli kun immoo dandeettii itti dubbachuu isiniif hin kennu. Jechi tokko sammuu kee keessatti akka qabattuuf madda isaa beekuun qofti gahaa miti. Kanaafuu amma gara karaa lammataatti darbuu qabna. Karaa lammataan immoo jecha tokko kophaa isaa qabachuu dhiisuu fi haala galumsaa yookaan contextual keessatti barachuudha. Fakkeenyaaf jecha surprising jedhu qabachuurra the news was very surprising jedhanii hima guutuu keessatti barachuun sammuu keessan caalatti qabata. Jechi tokko kophaa isaa yoo ta'e sammuu keessan akka waan hiikaa hin qabnetti dafee dagata. Garuu hima keessatti yoo gale sammuun keessan walitti dhufeenya jechoota biroo waliin jiru ni yaadata. Dabalataan visualization yookaan fakkii yaadaa fayyadamuu qabdu. Namni barreeffama caalaa fakkii yaadachuuf dandeettii guddaa qaba. Yeroo jecha haaraa baratu sammuu kee keessatti fakkii uume. Fakkeenyaaf jecha enormous yeroo jettu waan baay'ee guddaa ta'e tokko kan akka gaara guddaa tokko yaadan fakkii uume. Jecha sun fakkii sana waliin sammuu kee keessatti maxxanee hafa. Akkasumas jecha haaraa sana waan kanaan dura beektu tokko waliin wal qabsiisi. Jecha sun maatii kee, hojii kee waliin wal qabata taanaan isa yaadachuuf baay'ee si hin rakkisu. Jechi fakkii fi galumsa hin qabne sammuu kee keessaa akka bishaanii dhangala'ee bada. Amma kutaa hunda irra caalaa murteessaa ta'etti dhufneera. Kunis activation jedhama. Jecha haaraa tokko barattee sa'aatii 24 keessatti yoo ittiin dubbanne sammuun kee akka waan hin barbaachisneetti dagata. Activation jecha sammuu kee keessatti jiru gara afaan keetitti fiduudha. Kana gochuuf immoo ofitti dubbachuu jalqabi. Nyaata hojjechaa, uffata miiccaa yookaan karaa deemaa jecha haaraa baratte sana hima ijaari. Sagalee kee ol kaasitii dubbadhu. Sagalee kee si'a dhageechu sammuun kee jecha sana caalatti amana. Fakkeenyaaf jecha improve jedhu baratte haa jennu. I'm working hard to improve my English jedhi si'a hedduu dubbadhu. Jechi tokko guyyaa keessatti si'a 5 fi isaa ol haala adda addaatiin yoo itti fayyadamte jechi sun kan kee ta'a. Amma booda namni si gaafatus osoo hin yaadin afaan kee irratti siif dhufa. Irra deddeebiin furtuu barumsa afaaniiti. Barumsa kee caalatti cimsuuf meeshaalee muraasa fayyadamuu dandeessa. Inni jalqabaa daftara xiqqoo jechoota haaraa itti barreessitu qabaachuudha. Guyyaa guyyaa jechoota 5 qofa barreessi. Jechoota 1000 barachuuf yaaluu malla jechoota 5 sirriitti dubbii keessatti itti fayyadamuu danda'utu dandeettii kee agarsiisa. Wanta hanga ammaa isinitti hime yoo walitti isinii qabu jechoota jireenya keessa waliin wal qabatan filadhaa. Hima keessatti galcha fakkii yaadaa itti uuma. Akkasumas battalumatti itti dubbachuun akka siin jalaa hin banne godhadhaa. Amma mee hojii manaa tokko isiniif yaa kennu. Jecha improve jedhu kana hima itti ijaarate koomentii irratti naaf barreessa. Ani immoo sirrii ta'uu isaa fi dogongora ta'uu isaa isiniif mirkaneessa. Viidiyoon kun isinitti tolaa like gochuu fi hiriyoota keessan kanneen Ingiliffa barachuu barbaadan Telegram group yookaan Facebook irratti share godhaa fi akkasumas chaanaalii keenya subscribe gochuun barumsa haaraa nu bira argachuu dandeessu. Nagaa turaa, galatooma.